turre gaddaaf gammachuu oromoollee waliin qoodataa turre kasiraa gaddi miidiyaa irratti kan oromoo ashaangulliitii bo'ichaatiin yeroo bo'ichaa ashaangulliitii bo'ichaatti wajjiin bo'aa turre yeroo gammachuullee ashaangulliitii ma burri asan waliin qoodataa turre jechuu akkuma nama miidiyaa fayyadamu kamiitu ara obboleettii dagatuun fayyaa nu keessaa hambifte waan sanii fayyaa isii ka bakkatti namaa deebisu rabbumaa waan isiin itti yaalamtu gargaaru yaada jedhuun isii miidiyaa irratti illee nan baasinaa jette jedhan kan warri haasofsiisee handhuwaa dubbachuu ta'e itti illee dubbachuu harkaa qabadhe waan hin gooneef natti ulfaate hedduudhaaf dhiyeenya kana eegalchiisa irratti dhukkubsatee dubbachuu ni sodaadhe nama tokko yoo harkaa qabaatte hin gooneef nama duraan beektu tokko humna qabu kolfee taphatu hiriyaa tokko gidee amma tokko wajjiin deemte tiniin harkaa waa dhabde hin saalfatta hedduu ittiin haasofne hin saalfadhaan iyyuu homaa gochuu fi harkaa qabaadhe waan hin gooneef jechuun waan saniif lubbuu zaaraa keenyaa haa baraarruu yaada jedhuu wal geenne abbaan rabbiin isinii dhaabbisee rabbi isinitti dhiisee obboleettii teenya zaaraa sanyii oromoo bira haa dhaabbannu waan kanaaf wal geenne taani haadha faatitiif makkii fa'a kan warri dubbii harkaa qabu kanuma isiniin jenna gaayisa ifuufa haadha faate. Yaanis makiin torkiin baay'ee jeeqaa jira maalota waan jedhu hin beeku asliin isiniif himee jira waa hundayyuu jechuudha. Asiin dura qarqaarsi hamma danda'ame qarqaarsa illee godhameefi jira warri yeroo duraallee qarqaaranii jiranii keessattuyyuu jechuudha ijoolleen diyaasporaadha. Warroonni karaa kaashaa biteekseeliin qarqaaranii warroonni waadaa isaanii galmaan ga'an jiranii akkasuma jechuudha namoonni biroollee jechuudha kan karaa baankiitiin yookaan ammoo karaa birriitiin galchuudhaaf wanna jedhaniitiin jedhanii isaan sunniin ammoo irra caalan isaanii waadaa san galmaan hin guunne. Birri yeroo san guutamte walakka miliyoonaatti guuramee fi walakka miliyoona san keessaa xiqqaate 100,000 qofti akkaawuntii isiirra galee sunni beettani nama dhukkubsatu tokko wanti hagamee akka barbaachisu baasii guddaa fi yaalii guddaa nama barbaachisaa dhugaa dubbachuudhaa fi zaaraan garuu gaafa miidiyaa kanarra jirtu 100,000 kophaa ofiititti nama galchaa turte jechuudha. Ofii gargaaraa turte ka ofii kiisaa baastee gargaaraa turte margi zaaraan irra ejjettee ol jedhee nama hin kooku garuu gadha gaafa kufteetiin gaafa rattatteetiin jettu nama obbiraa dhabuun isii aan amma akka dhuunfaa fiyyaatitti wallahi baa'ee tokko na yaaddisa baa'ee tokko natti dhagayama fayyaan daanyaa rabbiiti. Balbala jabaa kamiitu balbala haftaami kamiitu iyyuu balbala feemasii kamiitu dhadhuuftee seentii fayyaani waan qabdani jechuudha waan hin dandeenye ni jechuudhaa fi ofin ta'absinaa homa dandeettan irra jechuudha akka karaa giiftiitis ta'e karaa kaashaa pikizeeliis fatiyaani yookaan ammoo moollaayit qophoofte jirti homa qabdani jechuudha gargaaraanii obboleettii teenna tana jechuudha lubbuu isii haa baraarrannu baay'ee dadhabdee jirti. Wallahi jechuudha macarrashaa waan bishaaniin bitattee tiinii kiniinatti liqinfitu yoo hin qabdu jechuudha. Oma bishaaniin bitattee kiniinatti liqinfitu. Kiniinii takkittii qofa bituudhaaf, kiniinii takkittii bichaa bituudhaafi yoo diqa. Tikkeettii murachuudhaafi birri Itoophiyaa 2,000 gaafatan. Tikkeettii qofa murachuudhaaf yeroo ammaa jechuudha jireenyi biyya keenyaa qaala huurraa akka ka'e jechuudha. Kanaaf hundi keessanuyyuu kan qabne du'aayii kadhadhaafi warri hin qabne du'aayii kadhadhaafi warri qabdan ammoo waan qabdan irraa niyyadhaafi isiniin jedha waan dandeenyu haa goonu koppilinkidhaafi sheer gochuudhaan nu bira dhaabbadha namni biraas namni dubbatu yoo jiraate itti fufa isiniin jedha. Makii barnii torkiin jiru namni yaa jira. Mee koppilinkiidhaaf kaappaan gochuun dagatina masii anaa dhufu baga dhufte buleetti ko. Jirra gara. Zaaraan akkasitti dhukkubsattee kanatti amma Jamiilaan natti maayaa turte
baayyinatti dhagahamee as tirtiillee dhageenyee iyyuu dhandheellee gaafachuu dandeenya, Finfinneellee finnee of biratu yaalchisuu ni dandeenya. Ammallee yoo as jiraatte Finfinneettillee finnee aan of biratu yaalchisuu ni danda'ani. Baay'ee namni bakkattiin dubbadhu dhugaa waa ijaara. Kanaaf waan dandeenyeen asittiin illee hin gargaaran silimichuu barbaadani. Namoonni kan biraa seenanii hawaasaanii illee gadi taa'ee wanni jechuu nan danda'a. Rabbi immoo fayyisuun baay'ee dhukkubsatte dhugaa. Kanarra illee itti furanatti fakkaatee waliin illee haasaa turree eegasii garuu hin gaafanneen anillee amma garuu haala gaariirra akka hin jirre akka dhukkubsachaa jirtu waamaa birriillee akka qarshiillee maallaqallee akka hin qabne dhageenye. Zaaraa silaa kun maluuf ture. Ammallee namni keenya Oromoon hunduu waan qabuun akka bira dhaabatu waamicha koo dhiyeessaa fi Rabbi immoo akka fayyisuuf maallaqallee argatanii dhabaniifillee Rabbi nama ajjeesu garuu Rabbi bira haa dhaabatu. Intala baay'ee ol adeemtu bakka meeqa ga'uu dandeessu ture. Ammoo fayyaan immoo waan nama hin goone hin qabu. Rabbi haa fayyisuu jechuun barbaada. Ani gadi bu'ee dhaggeeffatu ni danda'a. Maayaa taatee si gaataa maqaan isa. Jaamsi dubbaddu. Barni torkii maqii dalagaan jiru maali filan? Ayyeeshe galatooma yaa'u waan jedhumas illee kaastee jirti. Bilbilee fi ture wallahi akkuma isinitti ganamallee himee ammallee bilbilee fi ture baay'ee haasa'uus hin dandeettu. Baay'ee dhukkubee ni jira. Kanumarraa ka'ee masiifis bilbilee itti hime. Hin deemnee finnaan jennee irraa amma. Yoo isin waan gargaaramuun argatte yoo waan gargaaramuun qonnoo jette finnee of biratti asitti yaalla jennee irra wanti nu godhuu dandeenyu. Kanuma Rabbi irraa haa fuudhu. Addallee baay'ee dhukkubee ni jira. Haasa'ullee hin dandeettu. Wallaahi waan jedhu hin qabu. Ani karaa kiyyaan hin finna. Finfinneellee yoo ta'e mana masii naannoo Adaamaallee yoo ta'e karaa kiyyaan homaa rakkoon hin jiru. Deemee ofii kiyyaa fida. Masimaa wajjin deemnee finna jenneerra. Rabbiin irraa kaasu wanti anis hin jedhu hin jiru. Waan ofii. Rabbuma kadhadhaa fi uummanni biraa akka dhaabatu qofa jedha. Waan biraa wallahi waan jennu waan kana jechuun danda'u waan Rabbirraa haa fuudhu jedhee rabbuma kadhadhaa fi addaa immoo baay'ee dhukkubee ni jira. Akkuma beektan akkuma ati kaastee san mallaqa addaa mana yaalaa kaardiif deemuuf birrii 2000 gaafatan achuma shashammannettuyyuu haakimii guddaa dhiisiitiin. Itti qoricha tokkicha birrii 10,000 akkasiin biti jedhaniini mallaqa san harkaan qabdu. Wallaahi zaaraan nama kana maluufi miti ani isinii sirriitti itti galooftanii beekuu dandeettani. Anammoo isima waan hordofuuf garaa na nyaattee feesbuuka irrattillee tiiktaaka irrattillee nama uummata kanaaf iyyaa tureedha. Eenyuma dura nama miidiyaa kanarratti bahee uummata kanaaf iyyaa tureedha. Kun hin maluuf ture. Erga ta'e ammoo rabbuma kadhachuudha uumaa miti. Rabbiin nama dhukkubsiif nama ajjeesu isi caalaallee baay'ee dhukkubsatee fayyin jira. Rabbi biraa dhaabatu jedhanii du'aa hima kadhachuudhiif kanuma isiniin jedha waan biraa waan jedhu hin qabu. Hin dhaga'ami. Gani zaaraa yaadadho soo jiraatte isin illee akkanuma uffattee akkanuma babbareeddee akkanuma deemti miika jedhuuni wallaahi zaaraa yaadadha jechuudha. Zaaraan Oromoo biraa seenaan immoo nu gaafata yaa'u borwaataa ta'e namni garuu wallaahi gaayis amasi yoo borwaataa ta'e miidiyaa feesbuukaa tiiktookii bikka hundarratti akka poosti gootaniif akka boocanii ejjisiisan ni beena. Gaafa isin amma laaffattee istiil gargaarsaa oo hin barbaadu sodaattee jechuudha. Mee sa'a kana hundi keessan bira dhaabbatanii
جالا يسيف قبدن قرسيسو قبدني حاميليتو قبدني في وان دنديسن غولا مين امني ولبات اللغم ستو تو تو قداتي اكساغونو وين اسفرام النقبي don't worry okay وان ما دن دي سن يدا غايز زول باتن السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اكمي نغازرتني ماكي هذا فاتي هندي كيسن وغا دوبچو دا بايت كغلطوما دي مزارا كون دي منا ماچلسي سوميتي زارا نما akuma shamarre oromo takkati yu namakale salle arsa gudda kabalte bara dukana san namaminda isi irabe umata kana bira dabatu tutte wallahi dalali bi kana rabulle oromo na ajaibe kabaka qosa bakka tabati tihalen cedarbatu hagifari garagara darbatu mutti har oromo biran arsa qabdingatti oromo biran galata gudda qabdu sana mali fi an hagana niyade hagana isi godde jechuno mali bakke tulfate wallahi ajaiba natite wani sina jabu account da fate rafu dera america na mala manna dubise biya kana ke salle na mahaga murasatu inshallah je mali zara galani si kana ture ummata kana na imma buwa turte bara mujayi hontun kana hu hamadan de tane hondi ke sano into fatina wallahi qarshi ethiopia yo chikandina rashanta magu hatatu dibbu ma afurille hatatu me ka kuma mama hafute wan dan de sanin zara birada bada zara rakko gadisi kamele anzaru fi be zara rakko gadisi kamele mucayontu nam afolle abatu miti nam harkalle namati kenatu miti fayani mofaya harra gadisi qabde hiriyota ishe biraga de old dev stager khanafu hintu fatina lenjin kenitan hafu hamadan ditani fula facebook ki yarratille account izara matan sejra ma kile dubisa wandan ditani zara birada bada zara haya lanu sininja ma ki anka garakiya facebook rabbasun barbadu zara saibatiya namajaladu namakabaju mujawtana wangodu media ralle fidu barbadu hanga gabisin fayitu ammo anishu jinnitra wallahi rabbi fjachirtu aga gabisin fayitu namafo sontane kanafu mujawtana birhada banu yoka jiratte tu isinu deti wani sinajaibu kichuni betani kichu hiriyati ya turte kichu mujay wallo wallahi haga ilmona ma qarqare turre haga ilmona ma gone fi turre gafto ko bilbilefi yom fayita jannan inshallah nan jatti yom fayye walit debina yom fayu leba de bilbilan nan dagatina mujawsa so guyata kabra nafin engadde kinonu bira gara fu larabbi dem kanafu a dunyan tikko da yoka wal bira demna yoka walit debina birri ni dumatti kain dumanne ilmona ma ti hammadan de tane mujawta ne bira raba da gaba isi watati wallahi namni botan ana gadisin de bisi waram chayo tanantum si nejetu wandan de tanina ratum sabi harra yo isi wagotani borumma mutatu yo haisa mutrate yo hanu hu yo galate sini de bisu dandena wandan de tin zara birada bada zara namisi be kubbeha dinara kuete agam qali akatatini be itani harra osol katte oso gudum fatte mutatin tuni nama kana duralle hin dabbatu oromo afollin dabbatu nama ofwa kenno male of osachu in beine hamadan denno mucayotana biraha dabbanu account fula facebook ki yarralle injira hada fatelle dubisu dande tanim hati fatemmo wallahi jazaki rabbi hadi bisu oso zaran sididdu imma kana fute umata subafte wallahi guddadu malif nama namu maisati galate fatani ulfadu maki atilla heddu takagalato mi namoni biya kesar tille si garqaru barbadda masina sirajirti jamila nasirajirti mucayontuni zaran akka sura harawe sinargitan kana miti sagaleni si dadabe wanti marti dadabe me am hunti kesa nama me kanzira nama dibba sagali jatamni kun ani hagana kenne jada wan dande tanni yada hunti kesa no me ulka kadira le kisi kan ke oflali kadu bartille borsa kan ke bani oflali hamadan dete mucayontana badu zara jetun obleti te na zara tun sabontu absoftu namakale living as bati bara dukana sambara wayane jollete na cafa ko wari amma tiktokarin be kame kana sontane bara isi bara oromo di gusan bara oromo na kasi bousan bara dukana kesa tete mana arawa kesa tete soda ta kamale dubachu turte
mucayo tana haruma habir manno wandan denno hagonu fi muhammad ul fadu rabb sirra hajalatu khalafu hundi kesani wandan deteni mucayo tana banisa kanof qabe kauf qabdan nama ko sontan rabbi gudaf teda of qabafi rabbi hon challenge turu dunya te sankin sabarakana abutu khama jechu barbada namni ul bawo barbada ul baya de kinada kare to mikotora sin mega isayi amma ga hada geser wan dau ramni dage in ranjani amma gama hojitti adibinu me namni dura anatol nin kana hajo rekom stoko garri fada to olisim basna akas mamu asirati olar kese worri tavtavi tavtavin kesan kopri kesan sharing kesan hanga ma udu bahafada